Assalaamu alaikum obboleen kiyya, akkam jirtan? Arras viidiyoo birootiin dhufe. Nyaata daa'imaa har'a waniin qabadhee dhiyaadhee strawberry, blueberry fi muuza, waa sadeen kanan qabadhee dhiyaadhee ni goona, itti dhiyaadha. Waa sadeen kana qabadhee dhiyaadhe. Wanni sadeenuu waan bareedaadha gaa'e. Muuza keenya dura murree akka hafuuraan nu bilchaatu ni bilcheessinaa jechuun, muuza hafuuraadhaan. Maaliif muuzni yoon bilchaa'in gizee fruit kanaa walitti daayine dafee gurraachama. Yoo steam goone takkaa hafuuraan bilcheessine dafee hin gurraachamu, bareedaadha ta'a jechuudha. So dura muuza kanan steam godhaa jechuudha, akka hafuuraan naa bilchaatuuf. Bakka kanan viidiyoo adoon hin marin viidiyoo if duuba deebisuu hin danda'u. Muuzni steam naa ta'eetiin strawberry fi blueberry illee itti naqee daaku jira jechuudha. Viidiyoon kan maramu jirtu se'ee bakka kana hin marree yeroon waliin naqu. So viidiyoo if duuba deebisuun ta'u, waan sadeen waliin naqee daakee jechuudha. Daa'imaaf nyaanni daa'imaa kaarraan tanaa kana fakkaata. Maksasaafis laaqanaafis ni ta'a jechuu. Yoo daa'imni ganama waan ulfaataa kan nyaatu taate, yeroo laaqanaa fruit kana akkana walitti ida'uudhaan kan nufii dandeenya jechuudha. Like, share fi subscribe naa godhaa. Nagaatti.